Wagga afuri asin jechunis erga gareen fascist Abiy Ahmed aangotti ol bayeeti kaase dinagdeen Itoophiya kufaati guddaaf saaxilamu isaatiin ummanni qaleensa jireenyaaf saaxilamuun isaa hayyuun Oromo obbo Ida'e addeessaniiti jiru. Mul'atu keessattu imaammata faayinaansii keessatti rakkoo guddatu jira yeroo ammaa kana. Imaammata faayinaansii sirreessuuf jecha rakkoo bira keessa nameera warra IMF kana faana ta'anii imaammata faayinaansii sirreessinaa. Exchange rate yookiin sharafa Itoophiyaa kan armaan dura waggaa waggaadhaan saganteeffamu yookiin murteeffamu amma gara float yookaan gabaa addunyaa keessatti akka murtaa'u kan jedhuun xaxaa biraa keessa seenamee inni sun ammoo dinagdee biyyattii qofa utuu hin taane qaala'insa jireenyaaf illee baay'ee oolmaa guddaa oola jechuu dandeenya yuun akkuma gabaabaatti. Hayyuun kun itti dabaluunis rakkoon biyyattiin lola waliin adeemsisaa jirtuun investoroonni hedduu hojii dhaabaa akka jiranii fi hojii dhabdummaan babal'ataa akka jirus dubbataniiti jiru. Kun maalirraan dhufa rakkoota biyya keessa lolaa wal qabatee deemaa jiru akkasuma kanaan wal qabatee ammoo warroonni investoroonni garaagaraa hojii keessaa bahuun. Investoroonni garaagaraa hojii dhaabuun investoroonni gara 460 akka hojii dhaaban himama. Inni sun ammoo rakkoo hedduudhaaf bu'uura ta'eera. Hojii dhabdummaan guddateera. Oomishaaf oomishtummaan gadi bu'eera. Dhiyeessiin biyya keessaa inni guddaan dhiyeessiin biyya keessaa rakkoo ta'eera. Mootummaan aangoorra jiru biyyattiin kufaatii dinagdee fi lolaaf saaxilee jira kan jedhan hayyuun kun sirna amma jiru kun balaa kana fooyyessuu hin danda'u jedhaniiti jiru. Akkuma waliigalaa mootummaan amma jiru kun hubannoo dinagdee irra qabu baay'ee gadi aanaadha. Kanaaf waan dhimma kana fuuldura oofee biyyattii balaa keessaa baasuudhaaf ga'umsa guddaa gahaa qaba jedhee yaadu. Kanarratti yeroo dheeraa kennamee fi waggaa gara 4 olii biyya san rakkoo adda addaatiif saaxileera. Ani akka nama tokkootti biyyattiin balaa kana caalu irratti balaa lolaa, balaa diinagdee, balaa walii dhiyeenya addunyaa waliin qabnu, walii dhiyeenya addunyaa kana hunda gaaga'anii as. Sirni amma jiru waan kana ni fooyyessa jechuun baay'ee ulfaataadha. Rakkoon biyyattii keessatti mudatee jiru hiikuu fi kufaatii keessa oolchuuf sirnichi jijjiiramuu qaba jechuun ergaa isaanii dabarsaniiti jiru. Rakkoon itti deema taanaan namni waan nyaatee bulu dhabaaf lubbuun namaa gaagamuu danda'a. Wanti amma Tigraay keessa ta'aa jiru balbalatti cufanii uummata beelessaa jiran. Uummata biyyaa bal'aa irratti deemaa jira. Wanni namni hin hubanne tokko. Eega oomishni biyya keessa hin jirre mootummaan oomisha biyya alaa fidee uummata tasgabbeessuun dirqama ture. Kunis taa'amaan jiru. Kanas jechuun uummata Tigraay ala jiranis beela keessa mootummaa uguree fixaa jira jechuudha. Kanaaf kuni akkuma waliigalaa akka nama dhuunfataa waan jechuu barbaadu jijjiirraa sirnaa, jijjiirraa mootummaa barbaada malee jijjiirraa nama tokko illee waan barbaadu miti. Kuni ummanni keenya bal'aan hubachuu qaba jedheetti yaada